Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed walgahii biyyoota garee 20 Afrikaa kibbaatti gaggeeffame cinaatti turtii guyyoota lama taasisaniin hooggantoota biyyoota garaagaraa fi dhaabbilee gurguddoo idil addunyaa waliin mari'ataniiru. Mariin waloo Itoophiyaan taasisaa turte kunis bu'a qabeessaa fi faayidaa Itoophiyaa kan guddisu ta'uu Pirees Seekreeteriyaatiin waajjira ministeera muummee Billanee Siyyum ibsaniiru. Ibsa isaaniin akka jedhanitti walgahii akka ardii Afrikaatti yeroo jalqabaaf qophaa'e kanarratti Itoophiyaan carraa affeeramuu argachuu kan dandeesse guddina siyaas-dinagdee ariifataa gama hundaan galmeessisaa jirtuu fi dhageettiin Itoophiyaan sadarkaa ardichaatti qabdu dabalaa dhufuurraa kan ka'e biyyoota Afrikaa qubaan lakkaa'aman keessaa sadarkaa duraa argattee jedhan. ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር በተለያዩ መድረኮች ላይ በተለያዩ ዓለም አቀፍ መድረኮች ላይ ሁሌ የሚያነሷቸው kabajamuu ministeerri muummee waltajjiiwwan idil addunyaa garaagaraa irratti wanti isaan yeroo hundaa kaasan sagaleen Afrikaa tokko ta'ee addunyaaf dhageessifamuu akka qabudha. Waltajjii biyyoota garii 20 kana dursee biyyoonni addunyaa miseensan taane 16 affeeramaniiru. Kana keessaa tokko Itoophiyaadha. Ministeerri muummees carraa kanaan hooggantoota biyyoota hedduu waliin dhimmoota garaagaraa irratti mari'ataniiru. Afrikaan kibbaas Itoophiyaa kana feerte guddina Itoophiyaan galmeessisaa jirtu magaalaa miidhagsuu fi raawwiin pirojektoota gurguddoo akka hidha laga Abbayyaa wal qabatee hojiin hojjetamaa jiru ardii Afrikaa keessatti jijjiirama gaarii waan ta'eef muuxannoo ishee qooduu qabdi jechuun kan affeeramte ta'uu waltajjii kanarratti pirezidaant Raafaamozaan ibsaniiru. Walgahii kanaan cinaatti ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed hooggantoota biyyoota hedduu fi dhaabbilee idil addunyaa gurguddoo waliin dhimmoota waloo faayidaa Itoophiyaa guddisan irratti mari'achuu siman Billanee Siyyum. ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር ደግሞ ሌሎች ከሀገራት መሪዎች ጋር የተነጋገሯቸው ውይይቶች ነበሩ. kabajamuu ministeerri muummee biyyoota biroo hedduu waliin marii taasisaniiru. Keessattuu biyyoota hariiroo cimaa Itoophiyaa waliin qaban kan akka Faransaay fa'aa waliin dhimmoonni kana dura waliigalteen taasifame sadarkaa irra jiran irratti mari'atameera. Hooggantoota biyyoota akka Hindii, Kooriyaa Kibbaa, Veetnaam, Ingiliz, Finlaand, Noorweey, Neezerlaand waliin wal arginee mari'ataniiru. Kana malees barreessaa olaanaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii Antooniyoo Guuterees hooggantuu dhaabbata maallaqaa addunyaa Kiristiyaanaa Joorjiivaa akkasumas pirezidaantii baankii addunyaa Ajay Baangaa waliinis marii taasisaniiru. Mariin taasifame hundi bu'a qabeessa ture. Itoophiyaan waltajjii jijjiirama qilleensaa COP32 dhufu gaggeessitu walii wal qabatee muuxannoo kan qooddattuu fi deeggarsa barbaachisu argachuuf mariin bu'a qabeessi taasifamus ibsaniiru. Kana malees fooyya'insi diinagdee gooroo Itoophiyaan taasiftee ture investimentii biyya keessaaf haala mijataa uumuu fi hirmaannaa Itoophiyaan waltajjii gurguddoo irratti qabdu guddisuuf mariin mari'atame bu'a qabeessa ta'us dubbataniiru. COP32ን እኛ ሆስት እንደምናደርግ ስለተመረጠን nuti walgahii COP32 akka keessummeessinuuf waan filatamneef biyyootaa fi dhaabbilee dhimmichi ilaallatu waliin muuxannoo wal jijjiirraa fi qophii sanaaf taasifamu keessatti deeggarsa taasisuun Itoophiyaa cina akka dhaabbataniif waltajjii itti mari'atames ture. Kana malees Itoophiyaan waltajjiiwwan gurguddoo addunyaa irratti haala hirmaachuun waliin hojjechuu danda'amu irratti akkasumas fooyya'insa dinagdee tibba darbee hojiirra oolchine biyyaaf bu'aa buusee fi walitti dhufeenya biyyootaa fi dhaabbilee garaagaraa cimsuusaa irratti mari'atameera.